Exercise 1.4 if R is a relation of set of ordered pair x comma y of real numbers such that y equal to 3x minus 2 is relation, then list some ordered pair belongs to R. Relation nuuf kenname isa kami y equal to 3x minus 2 isa jedhu kana. Y equal to 3x minus 2 isa jedhu kana jechuudha. Kanaafu list some ordered pair jedha. Kanaafu muraasa isaanii kaa'edha. Hedduu baasuu dandeenya. Kanaafuu sanniin keessa fakkeenyaaf x1 yoo goone x1 goone haa hojjennu. Y equal to haala kanaan yeroo isiniif kennamutti kan barbaaddan kennatudha. Yoo barbaaddan y dhaaf lakkoofsa barbaaddan kennitanii, yoo barbaaddan x dhaaf lakkoofsa barbaaddan kennitanii relationii kana hojjetu dandeettan jechuudha. Fakkeenyaaf x dhaaf 1 yeroo kennu maal ta'a 3 times 1 minus 2 dha. Kanaafu y equal to 3 times 1 3 dha minus 2. Kanaafu y equal to 3 minus 2 jechuun 1 ta'a jechuudha. Kanaafu y nis maal ta'a 1 ta'a jechuudha. Kanaafu haala kanaan akka barbaadetti kennee hojjetu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf y dhaaf kennee hojjedhu. Y dhaaf maal haa kennu 0 haa kennu. Y dhaaf 0 yoo kenne x maal ta'a isa jedhu hojjedha jechuudha. Kanaafu y equal to 3x minus 2 isa jedhudha. Kanaafu y maalidha 0 jedhee jira. Kanaafu 0 equal to 3x minus 2 dha. San booda maal godha 2 as dabarfadha jechuudha. Kanaafu 2 equal to 3x ta'a. X argatuudhaaf over 3 ta'a jechuudha. Kanaafu x maal ta'a 2 over 3 ta'a jechuudha. 2 over 3. Kanaafu haala kanaan lakkoofsa barbaade kennuudhaan isa kana hojjetu danda'a jechuudha. Hanga barbaaddan baasuu dandeettanii isa kana haala kanaan fayyadamuudhaan jechuudha. Let R denote the set of ordered pair x, y of real numbers where y equal to x cube. Relation naaf kenname isa kami y equal to x cube isa jedhu kan. Find the ordered pair belong to R in which have the following first integers. First integer isaa yoo isaan kanniin kan ta'u taate kanaafu relationii barbaadidha. First integer jechuun x jechuudha. X isaan kanniin yoo kan ta'u taate fakkeenyaaf x 0 yoo kan ta'u taate y maal ta'adha. Kanaafu y equal to 0 cube godhuudha jechuudha. 0 cube yeroo godhu maaluma ta'a 0 ta'a jechuudha. Kanaafu 0 ta'a. Inni ta'anu fakkeenyaaf 1 yeroo fudhadhu 1 x 1 dha. Kanaafu y equal to x cube dha. X 1 dha. Kanaafu 1 yeroo cube godhu 1 ta'a jechuudha. Inni ta'anu ammoo 2 yoo fudhadhu ammoo 2 yeroo cube godhu maal ta'a 8 ta'a. Minus 2 yeroo cube godhu maal ta'a minus 8 ta'a. Haaluma kanaan itti fufaa deemaa jechuudha. 8 yeroo cube godhu maal ta'a. Kanaafu 512 ta'a. Akkasuma lakkoofsota hundayyuu maal godhudha. Isaan kunniin x dha waan ta'eef relation ammoo y equal to x cube dha. Kanaafu x isaan kanniin waan ta'eef lakkoofsota kanniin cube godhuudha jechuudha. Lakkoofsota kanniin cube godhuudha. Kanaafu x itti aanu maalidha 1 over 5 dha. 1 over 5 dha. Y argatuudhaaf jechuudha kan nuti cube goonuuf. Kanaafu 1 yeroo cube ta'u 1 ta'a. 5 ammoo 225 ta'a. Kanaafu 1 over 125. Inni biraa ammoo 3 dha. 3 yeroo cube goonu maal ta'a 27 ta'a. Akkasuma minus 3 ammoo yeroo cube goonu maal ta'a minus 27 ta'a jechuudha. Kanaafu haala kanaan hojjetuu dandeenya jechuudha. B irratti ammoo find the ordered pair belong to R which have the following second integer. Inni kun ammoo second integer naan jedhe. Kanaafu y dha jechuudha. Kan naaf kenname y dha. Kanaafu x barbaadu qaba jechuudha. X barbaadu qaba. Kanaafu haala kamiin barbaadna? Y equal to x cube dha. X cube dha. Kanaafu y ammoo maal naan jedhe 8 fakkeenyaaf jalqaba irratti 8 naaf kennee jira. Kanaafu x cube dha jechuudha. X cube kana argatuudhaaf maal godha? X argatuudhaaf under cube root under
cube rootidhaan. Kanaafuu inni kun kanaan yeroo badu x'n maal ta'a? Inni kun cube root jalaa yeroo ba'u 2 ta'a jechuudha. Kanaafuu inni jalqabaa 2,8 ta'a jechuudha. Haalumsa hin hojjenna jechuudha hundi isaatu. Fakkeenyaaf -1 yeroo cube jalaa ba'u maal ta'a? -1 ta'a. Kanaafuu -1,-1 dha jechuudha. -18nis haalumsaniin -18 yeroo cube jalaa ba'u -2 ta'a jechuudha. Inni biraa immoo -27 dha. -27 yeroo cube root jalaa ba'u -3 ta'a. Inni xumuraa immoo 1/27 dha. Inni kun 1 yeroo cube jalaa ba'u 1 ta'a. 27 immoo 3 ta'a. Kanaafuu haala kanaan hojjetuu dandeenya jechuudha.